Habbayya sagalee na kadda chaama. Amma kecha. Injera. Abbo kiyya baaliyaa kibbaa nyaawwe. Yooyya. Osoo rachuu jirta. Ta'ikaa Yooyya lakki lakki. Abbo yaa dhiifama abbo abbo abbo. Rakkoo qabu. Yooyya. Fayyaa. Akkam jiru? Fayyaa. Akkam kee? Abbo Finfinnee gurguddoo si tolu. Akkuma Maachitee? Jaalatte. Akkana isaan lubbuu jirta. Tole abboo nyaanni akkam sii ta'e? Ijoolleen dasas keessummeessite. Dansaa abbo yaa. Dasas keessummeessanii Akka Finfinnee waan dansaa abbo. jaalatte. Akka malee baay'ee jaalladha. Abbo bagum dhuftee argitee biyyittan teessan argitee naannoo san keessa argitee bagum dhuftee argitee Oromoo argu jirtullee argite. Bagum Finfinneellee argite. Finfinneen bareedduu akkam? Waan akkasiin garra abbo yaa. Fooqi dhedheeraa. Lafa kan qulqullitti dansaa lafa xurii hin qabne. Bishooftu fadaamanoo. Deemni hin qabdu beektaa? Ani bishooftuu argee lafa kan dansaa lafa urgooftu ammoo Adaamaa. Dira keenyaa tokko wal biri qabu. Dhuga waaqaa. Number one አንደኛ jettani. Andeenya. Oromoo keenya akkam argite? Oromoon akkamitti si godha? Oromoon abbo kiyya nagartee naani jaalalti dikkuma naan ajjeesi. Ammoo akkan Oromoo jaala. Oromoo baay'ee isaan jaala. Waaw. Baguun dhuftee abboo argite Oromoo tana. Bagu dhufee. Bagu dhuftee argite galma barkumeellee seente. Cufa. Waan cufa argite. Waan cufa argee abbo. Irreechallee irreeffatte. Irreechallee irreeffadhe jaalalti Oromoo eenyummaa ta'een. Si galee aadaa ta'een. Abbo yaa guddoo jaaladha. Guddoo waan hedduu baradhe guddoo namaa wal baradhe. Ka'um jalqaba dhuftee. Ka'um jalqaba dhufe. Ammoo itti deebi'uuf akkam. Abbo yaa. Itti deebi'uuf akkam. Hatta mafiinaan barbaade miila. Biyyi kun kan kee. Biyyi tun ta'e. Biyyi tun Biyyi tun ta'e. Abbisaa. Ila irraa nafin. Akkan. Finfinnee tanallee dhuftee maal? Oromoon cufa kun isiin qubachuu barbaaddu qubachuu qabdi jedhu. Illee dhuftee as qubachuu qabdi. Lafti ta'e naa abbo kiyyaa hin qubadhe. Asii qubattee. Jaartii asii fuudhayyuu. Asu keessa jiru. Asu keessa jiru. Ila tajaajillee Oromoon beektaa waan dhabdu hin qabdu. Waan cufi hin qabdu. Waan cufaan si jaalatti. Waan cufaan si kennan rakkoo hin qabu. Finfinnee tanallee kootu itti deddeebi. Oromootu beektaa argitee nama argitee sagantaa adda addaatu barbaachisa. Sagantaa akkana argitee kolfaa qabaa kan argitee Oromollee ni barbaada. Akkuma gumiin birallee qaba. Akkas. Finfinnee tana dhuftee sagantaa adda addaa Oromoon kun guddoo si jaalatu waan an argeerra. Oromoo asiitii fi Finfinnee ta Itoophiyaatiif ta Keenya walitti finnee waan achitti hojjennu asiillee hojjenna. Mata dhiiraa. Lafti ta'e. Akkana sirraa eegama. Akkas. Baga dhuftee. Baga dhufee. Turtee akka dansa jaalattee. Akka dansa jaaladhee simachaan akka dansa na simatanii. Abbo yaaduun asitti immoo. Harka na fuudhara. Galata guddaa qabda. Galata guddaa agartee waan baasuun hin beekne. Rabbo fayyaa sii kenna. Namni tokko durii beektaa ani hojii akka Finfinnee taa'u. Taa'ee inni beekaa Finfinnee deemaa jedhe. Ammoo rabbiin guddaan obboleessa guddaa naa kennee obboleessa naa taate. Aadaa guddaa. Kam kenna beeku. Kam kenna. Hedduu naa Atiin kun beektaa taphii taphattu kun cufinuu aadaa kennallee argitee afaan kennallee argitee waan guddoo nu mul'ise. Argitee damee wanni sababni inni si jaalatu argitee tokko kan kee callaami. Waan baay'eef si jaalanne. Argitee waan baay'eellee immoo ammaan boodallee sirraa herrega. Namni argitee karaan inni ittiin baratu karaa baay'ee. Karaan keessattuu komodii kun karaa laafame. Akkuma salphaan ergaan gurguddaan darba. Akkuma salphaan argitee loqoda adda addaa argitee qabaachuu kennallee argitee aadaallee waan adda addaa safuu duudhallee waan baay'ee namni argitee karaa laafa kanaan barata. Akkas. Argitee dhufaatii kan keetitti si caala argitee nulleen ilmaan Oromoo guddoo gammannee. Akkas. Gammannee. Goma siin goone waan laafa. Abbo kiyya guddoo na jabeessite harka naa qabde. Rabbo fayyaa sii kenne, jannatu firdoosi sii kenne, akhiraaf addunyaalee kheyrii cufa rabba haa sii kenne. Fayyaa ta'a maatii teeti waliin. Adda kiyya. Akkana Kootu nyaanna. Nyaannu. Kootu abbo kiyya. Ijoollee nama nyaata nama dabalan. Kootu akka fidaa abbo kiyya. Kaka keessa aannan jiru moo maali? Abbo kiyya kana. Kana bishaan itti naqee. Yaa daanan kana dhugi. Akka horii buli deebala horii bula bo. Abbo aannan itti tumoo si aannan inni ammaan tan elbamu. Inni jiru haanu. Horii buli deebala bo. Aannan quuf mijuu quuf. Gala gala. Abbo ijoolleen nyaatu nu dabaltuu nyaanna. Ijoolleen nu hafe ijoollee.